يوم القيامة والدم تحت الظلام Galanni si haa gahu wahdahu. Bakkaan gayaa jirtan amrii Rabbii. Baga nagaan sagantaa hundeeffama garee shahaadaa irratti dhuftan. Yaadee agareen shahaadaa. Shahaadatayni wanni barbaachisu kalimata shahaadatayn. Ashahaadaa jechuun kun maqsuun ashahaadatayn. Ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna rasuulullah jechuun. Akka Rasuuli jedhe alayhi salaatu wassalaam, alhamdulillahi alladhi anqadhahu min annaar. Abidda irraa bituuf sababa ta'aa jirta. Waa sitti dhagahamuus sirra jira. Law kuntu makaanahu, otuun iddoo isaa jiraadha jedhi yeroo waamtu kana. Raagataanii. Hanga abbaa kursii irra jiru san dubbisnee gad deebinutti hunduu koofiyaa ofirraa baasanii kiisa kaa'atanii. Qur'aanas kitaaba kabajamaa ka addunyaan illee itti walii galtee saayinsiin wal simee jiru kan harkaa qabnu, warri biroo maal jedhan? Dukkana keessaa gara ifnana koottaa nuun jedhan. Yaa Rabbi itti buusi rahmata kee guddaa habiibika Ahmad Nuuril Hudaa. Osoo as keessatti dhalatanii hoo hagamtoota gumaacha Islaamaa gumaachanii. Maallaqaa fi qabeenyaa fi beekumsaa fi gorsa ulama'aa barbaada. Jennaani seenaaf hafuu qabaa qabii. Islaamummaa waan hin fakkaanne, waan Islaama irraa hin bareedne. As you know, on the way of success, there is so many obstacles. Yoo daandii wahii ati eegalte, gufuun mana keessaa si jammarti. Akkamitta biyya Ameerikaa keessatti, biyya Ayihudiititti, biyya Kiristaanaatitti Muhammad macaafa qulqulluu keessatti jedhamee gonkumaa hin yaadamu. Atittumaan gahii kee kanuma gahaa, Rabbiin abbaa fedhe qalbii isaatiin gahaa. Dheeressitanii dubbiillee jarri hin danda'anii, ammallee wama Iisaatuu kaasuun asitti hin barbaachisu. Kanuurri keessan akkanaa, naarri keessan hoyne. Dubbiin icciitiidhaan naa dhoosi, ammallee tolee jedhee ani hundaa gaalii galee. Fuula dubbiin tole innaqii barbaada alaa habiibika man nuuril hudaa. Har'aa boruus dadarkaa hoofii taabbii isin hin garsiisin dhabaa fi dhukkubbii yaa Rabbi sadarkaa.